السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفونه جرتو أمتا كشتي أمتا جاللا في أمتا كبجا أكم جرتني نجيني كيسان بدأ الحمد لله رب العالمين. ربين جلن حاجو هندوا يونيتين ديسي أمرنا اللي ولتين ديسي ترى الحمد لله ثم الحمد لله ربي كنا شكري هاجل فنوسين جدا obboleewwan kiyya hedduu takkanaaf galatoomaadha. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanala kootii hundi keessanii iyyuu naaf jiraadhaa, umurii naa dheeradhaa isiniin jedhaa. Jajjabinnee hedduu na jajjabeessaartanii ammallee jajjabinni keessanii akkuma itti fufetti haa ta'u isiniin jedhaa. Foormeeshinaa fi waan garaagaraa fidaa asirratti wal qaqqabsiisnaa fuuldurratti inshaallah waan dhuunfaa kootiillee waan barnoota babbareedaa ta'e وانا اسم فيدو في وانا اسم فيد جديادو وانا متا كوتي فيديو متا كوتي قبدي دفورا فين كوبا جرا ان شاء الله كلمه ميجاتو دعائنا غدادا ايغا كا انا لله وانا اليه راجعون يعني وانا غاري هنغاني وبليتي تنتن تنسورا رترغا جرتن تن جچودا اكما نما كميتو يو دلغچودا فكما كيكه dalagachuudhaa fi uf jijjiiruudhaa fi biyya baate erga biyya baate akkuma nama kamiituyyuu osoma uf jijjiiruudhaaf yookaan maatii ofii illee jijjiiruudhaaf ijoollee ofii barsiifachuudhaaf ijoollee ofii guddifachuudhaaf osoo isii asii achi fidduu balaa tasaa balaa konkolaataatiin biyya Beeruuti keessatti kan isiin miidhamte kan isiin adagaan konkolaataatiin kan isiin saaxilamte jechuudha. Obboleewwan kiyyaa yeroo baay'ee yeroo miidhamtoota ijoollee miidhamtoota akkanaa fiduu ani biyya fidaa dubbataa biyya isaan keessa miidhaman dubbataa deema. Garuu ammoo viidiyoo guutuu waan hin dhageeffanneef eessatti jedhaa na gaafattan jechuudha. Yeroo baay'ee mucayyoon tun kan isiin miidhamte biyya Beeruuti keessatti kaleessa balaa konkolaataatiin miidhaa hamaa irra gahee hospitaala keessa jirti jechuudha. Beeruuti keessatti akkasiin galu irrisinii deeba yeroo baay'ee waan nagaafattaniif jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenyaa mu'attii tanaa duraan dursa du'aayii godhaa fi akka amantaa keessaniiti waa itti amantaniini rabbiin isii haa fayyisu, fayyaa guutuutti rabbiin hin danda'a isiif haa deebisu jedhaa. Waan itti amanta hundaanuu du'aayii kadhadhaa fi du'aayiin furtuu waan hundaati baay'ee barbaachisti. Hunduma keessaniyyuu akka amantaa keessaniiti Oromoo koo lammii koo du'aayii kadhaa fi isiniin jedhaa. Itti aansuudhaan mucayyoon tun gargaarsa akka barbaaddu dubbataa jiranii ammaaf ka sa'aatii kanatti ka isiin miidhamtee hospitaala keessa jirtu doktorri wal'aansi gahaa yoo kennameef akka fayyuu dandeessu kan inni dubbatee jiru mucayyoon tun jechuudha. Garuu ammoo tuyyuu gargaarsa gaafiin yaala isiiti mallan yaala isiitiif gaafatamee mallaqa humnaa isaaniiti ol ta'e waan ta'e walumaa galatti gargaarsa barbaaddi jechuudha. Karaa qoonsilaa yookaan imbaasii biyya san keessa jiruutiin illee ta'ee karaa ummataatiin jechuudha. Gargaarsi yoo godhameef doktorri wal'aansi hatantamaa wal'aansi gahaa yoo argatte mucayyoon tun akka dandamachuu dandeessuudha kan dubbatamu doktorarraan jechuudha. Taani ammoo rabbi harka jirti. Inshaallah rabbiin isii haa fayyisu. Yaa ummata kiyyaa namni kamiyyuu ni du'a. Namni kamiyyuu ni du'a, turii dafii ni du'a jechuudha. Duuti eenyu hunda keenyaayyuu ni eeggatti. Garuu duuti akkaan duuti bakkaan tulti. Obboleewwan kiyya biyya namaa keessatti tokkoffaa namni du'ee kabajan qabu, jinaasni kabajan qabu, awwaalchan qabu, firiijii gala jechuudha. Osoo biyya kee keessa duute ani jechuudha biyya namaa keessa du'ee awwaalamuu biyya kiyya keessatti du'ee allaattiin biyya kiyyaa na nyaachuu irra biladha jechuudha. Garuu hundumtuu harka rabbii keessa jirti qadara jechuudha. Qadarri ammoo bakka kamittuyyuu bakka ganamatti sii katabamte sanirraa hin darbitu jechuudha. Waan nafeetillee jaalattus jibbitus rabbiin du'a kenna nu haa tolchu. Namni kamiyyuu ni du'a waan ta'eef. Kanaaf obboleettiin teenatuni wallahi baay'ee nama gaddisiisa. Biyya namaa keessatti mataan sin buwaafatin kan biraatii miti mataan sin buwaafatin jireenyi mana namaa mataan isaa tuyyuu dhibeedha. Obboleewwan kiyya akkatti jirru haalatti jirru numaaf rabbitu beeka jechuudha. Yeroo baanee dubbisnu yeroo maatii keenya dubbisnee kolfinu wannuma gammachuu akkasiin nutti qabu firoottan keenya jechuudha. Yoo nuti bilbilaan dubbisnee kolfinu wannuma bakka gammachuu akkasuma akkuma yeroo wajjin kolfinu sanitti akka waan kolfaa jiraan nutti fakkaata. La
قرون تبوا جران الحمد لله هند على ربي فيانو فين نيما تنفرت اندغتنا على ربي كيسني أكو أمانتا كيسني وأكمنتني شكري قال فتشو هندغتنا على ربي كيسن قالت فتشو هندغتنا على سنين جد أو ما كيسني والله فيانا ما قديسة وبلتين ميدا هما أكرر قبيبي ملك أبورة والآن سكرة دابشو تدي ما جرو كان دبتا ما جرو يجودا وبلوان كيا yeroo hundumaa waa'ee qarqarsaa inuma dubbanna waan naqa chaansiin biraa waan hin jirre wal malee waan biraa hin qabnee fi wanti kuni nama tokkotti ni ulfaata nama tokko lamatti ni ulfaata garuu ammoo osoo tokko taane nama 10-20tti ni salphata jechuudha bawaa warraa bae itti fakkaatu siniif galee kanaaf ammoo uummata tonti yamuuf kanaaf yaa hojii harkaa yaa hojii harkaa maali yaa nyaata afaan fokkataa ittiin jedhani kanaafuyyuu wanti harki buusee hin salphata jechuudha garuu wanti harka tokkorraa ni ulfaata jechuudha kanaaf uummata keenya yoo dandeenye keessattuu ijoolleen biyya Beerut keessa jirtanii kan dandeessa waan dandeessanii kan hin dandeenye ammoo dhaxxaniitumaayyuu dhibamaa kan achumattuyyuu laaluu waan tokko waan ta'eef dhaxxanii bira dhaabbachuu hin dagatinaadha isiniin jenna kanaaf gaafan kana isiniin jedhu mucayyoo tanaa lakkoofsa isiniifiin kaayaan fidee jechuudha lakkoofsa irraan qunnamtan isiniif finnee isiniifiin kenna boodarra isiniifiin maxxansa kanaaf jennaan bilbiltanii kan dandeessan bilbiluudhaan biyya Beerut qofa keessa osoo hin taane biyyoota garaagaraa irraa akkaawuntiin ni maxxansina akkaawuntii kanaaf fidadhattanii dhuftanii qarqaa akka bilbiltanii waa hunda adda baafattanii hubattanii erga riilii godhattanii booda qarqaartan jechuudha waan na barbaachisu maal barbaachisaa wanti kun dhugaa kan jedhu irra geessanii jechuudha hubattanii kanaaf obboleewwan kiyya rabbiin isin haa tiksu wallahi gadi bahanii nagaan ol galuun waan guddoodha yaa obboleewwan kiyya wallahi gadi bahanii nagaa ol deebi'uun waan guddoodha garuu nuti waan nutti fakkaattu jechuudha rabbii kennaaf takka shukrii galfannee meeqa kamtuyyuu mee gabbaatee gara alaati ol deebitu rabbii keetiif shukrii galfatta yaadatta yoo gadi baanu muuziqaa hamma dhumaatitti itti bannee hamman gurri keenya nu fanadda'u itti bannee achi yoo ol deebinee jenne ofirraa darbina qubaayyuu qabnu akka waa humna keetii amrima keetii humna rabbii si sobesanii sobamtee akka waa hunduma sanii waa hundaayyuu mootee dandeessee deemtuutti nutti fakkaata jechuudha rabbi nuuf haa laaffisu nama akka gattaa'ee yeroo ol ka'u rabbii ufiitiif shukrii galfatu rabbii ufii yaadatu rabbii ufiitiif شكر ربنا هاتاسو سنجدا والله باينا ما قد سيسا وبليوان كي يبكون جرتني ربيني سنا تكسوتي وفي جل سنا أولفتو هدونا ما قد سيسا هدونا معرفتي سجدودا كيستو دديب إجرام أني دوكا دبتشونا سوداتي سادة يرو برا كان كيستو يو تاجبتن تاي دائما ببريدو لفاد أفتوفي ijoollee reef ijoollee xixiqqoo godhatte isiin ijoollee xixiqqoo godhatte lafaa dhuftu tanniin yeroo hundumaayyuu butamaa jirti barakeen ijoollee babbareeda yoo akkanatti ilaaltu bareeda lafaa dhuftuu tana dhabaa jira ani maal akka ta'e garuu hin beeku hojii rabbii keessallee garuu hin taatu si ajaa'iba mee taajjabaa garuu mee ilaala yerootti ijoollee lafaa dhuftu taadda daa'imman tana bichaa dhabaa jira jechuun maaliif garuu qadaaduma hundumtuu waan rabbiin godhe yoo rabbii fide hundaayyuu maaliif jechuu hin dandeessu rabbiin nuuf haa jijjiiratu rabbiin nuuf haa laaffisu duutiin ooltu yoo du'anis duuti biyya ofii keessatti tolti wallahi obboleewwan kiyya rabbiin bakka jirtanii isin haa tiksu alaa bahaa gala keessa hundumaa yoo rabbiin isin faana haa ta'u piliis hamma dandeessanii eeggataa deemaadha yoo karaa qaxxaamurtanii illee biyya namaa kana keessa akka biyya keenyaa seenaadha biyya keenya keessattuyyuu adagaa karaa konkolaataa kun biyya keenya keessatti haa caaluyyuu kan biyya keenya keessaallee lubbuun namaa adagaa kanaan akka malee keessattuu bara kana keessatti jechuudha akka malee harcaa'aa jirti jechuudha. baay'ee nama ajaa'ibsiisa baay'ee nama dhiba hundumaafuyyuu rabbiin nuuf haa laaffisu
warroota lubbuun darban rabbiin nuuf araaramu maatii ahlee isaaniitti sabrii nuuf kennu obboleettii teenya tanallee rabbiin nuuf fayyisu fayyisee ijoollee isiitti maatii ahlee isiitti fayyaa guutuun galchee rabbiin gammachuu nu haa dhageessisu obboleewwan kiyya du'aayi furtuu waa hundaati du'aayin baay'ee barbaachiftuudha nama dhibamaa miti nama fayyaa qabuuf du'aayi yoo godhan du'aayin akkam barbaachisti sila ta'ee fi du'aayi godhaaf du'aayi bira dandeessanii waan dandeessanii yoo qarqaruu barbaadda hin qarqarreedha komentii jalannaa barreessaadha akkaawuntii fidee isinii maxxasa dubbistanii waan jiru hundaa hubattanii akka qarqaramtu taasifna jechuudha hamma danda'ameen akka qarqaramtu hamma danda'ameen jechuudha kan dandeessan waan dandeessaniin bira dhaabbadha kan dandeen ammoo du'aayin bira dhaabbadha du'aayin baay'ee barbaachistuudha jechuudha obboleettiin teenya har'a miidhamtee hospitaala biyya Beeruut keessatti kuftee akka argitan kana jirti jechuudha bilikoosiin qaama guutuutti sakka'ame garuu ammoo tuyyuka mucayyoonni akka ogeessi jedhutti mallaqa naa ol gaafatanii yaani mallaqa guddaa gaafatan jechuun naa ol yeroo jedhu humna isiitii wal jechuudha waan kiisii keessa jiru olitti waan gaafatamee fi waan namni tokko yookaan baasiin nama tokko lamatti danda'amu osoo hin taane yoo gamtaadhaan walitti buusanii baraaruu akka danda'amu yaalligaa akka godhamuu fi danda'amudha haga ammaa qoonsilaa yookaan imbaasiillee haga ammaatitti wanti dubbatamee hin jiru wanti namsi malsi deebisee hin jiru barbaadamaa jira garuu hamma ammaatitti caqafamaa jira. kanaaf rabbiin isii bira haa jiraatu guddaa hundaa olitti yaallee godhameef yoo rabbiin keessa hin jirree hin taatu inshaallah abdii rabbiin ni fayyiti namni kufee waan ta'u adagaa ka harkirraa citee ka luttirraa citee qaamni hundi daakamillee yoo rabbiin guyyaa isaa hin gahi har'a tana har'a sii dhumatti hin jedhiniini inuma deebi'ee fayya jechuudha. Santa isi akkas taateedhaaf adagaa kanaan irra gaheedhaaf hin duutu yooni midhaanii bishaa isii dhumatiin jechuudha. Kanaafuyyuu inshaallah rabbiin isii haa fayyisu obboleettii teenya rabbiin isii haa fayyisu fayyaa guututti isii haa deebisu nagahan nama fayyaa guututti deebi'ee gammachuudhaan kokkolfaa seeqataa maatii ofiititti deebu rabbiin isii haa taasisu inshaallah hin turin yeroo dhiyoo keessatti nu haa agarsiisu isiniin jedha. Wallahi qalbiin akkaan nama cabdii nama rifatti jechuudha. Obboleewwan kiyya mucayyooni gaafa ka viidiyoo irratti hojjedhee isinis biyya namaa deemtee hoggaa takka osoo hin turin jechuudha. Biyyaansii ji'a sagaliidha. Akka nama kamiituyyuu gaahila seentee gaahila keessaa jechuudha. Ilmoo lama argattee jechuudha. Daa'imman lama argattee daa'imman lama sanii haadha ofiitti kennattee dalagadhee deebi'ee daa'imman tana guddifadhe jettee haatee gara biyya ormaa deemte jechuudha. Biyya ormaa gaafa deemtu ka isitu karoorfate malee rabbiin isiin malee rabbii keessa hin jirtu. Gaafa biyya namaa deemtee ji'a sagal geessu lubbuun isiin darbee dhukkubbii irra turellee dhaamitii jedhanii Allah waalam yaani guyyaa mesii qadaru misiitii oolcha osoo fedhe rabbiin ni oolcha. Gara fuula rabbii deemte jechuudha. Ijoollee lama haadha bira dhiiftee ji'a sagali haadha abbaa daa'ima ofii haadha irra gattee deemte ji'a sagali keessatti nafsi isii biyya namaa keessa dhabdee jechuudha. Garuu hamma ammaatitti isiin sunuyyuu hamma ammaatitti hin galle jenaasii jechuudha. Gara biyya mallaqa gaafate mootummaan biyya sanii. Dhengada viidiyoo isin hojjedhee rooroon viidiyoo sanii argin gadi seentanii viidiyoo san ilaaluu dandeessan mucayyoo san jechuudha. Haati isii garuu qabattee yaa ilmaan tiyyaa isii nafseedhaan dhabee jira du'a mesiitu naaf galchaa itti daa'imman isii qabattee teeftee jechuudha. Wallaahi hedduu akkaan qalbii nama cabsa hedduu akkaan qalbii nama cabsa mucayyoo takka illee Suudi Arabiyaatti hin yaadattanii dhiyeenyuma kana sunillee daa'ima kichuu jechuudha. Tasuma duuteedha biyya yoo dogongoruu baadhe Kuweet keessatti hin yaadattan dhiyeennatan takkalleedha. Yakka maal gooteedhani daa'ima ajjeefteedhani mootummaa biyya saniitiin ka ajjeefamte hidhaa turte gabbaasanii ka ajjeesan jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na gaddisiisa baay'ee na harkachiisa yeroo waan tokko ilaalu nafsee tana nuti du'a maddeemna yaada jedhu keessa na galcha bakka yeroo tokko dhugaa rabbi baay'ee natti dhagahama. Biyya Dubaay kana keessatti illee ijoolleen jechuudha. Tuun ammoo sababa mucayyoon xiqqoon sababa Amaaraan ijoollee Amaaraatiin mana tokko dalaganii ta Amaaraa sun waraabamtee Arabaaf siilla ajjeestee quba qabdanii walirra ajjeestee biraa deemtee takkallee dhiyeenyuma kana jechuudha. Dubaayima keessatti tasuma kan isiin duute
dhugaa dubbachuudhaaf yaanii bara kana keessaan maal akka ta'e hin beeku ijoolleen lafaa dhuftu ijoollee silaa boru abdii taatu jedhanii eegganii daa'imman bichaa ijoollee babbareeda bichaa hundumtuu fedhii rabbiiti bareedaanis bushaa fokkataanii namni kamiyyuu achi bakkee namni hanqatuuf hin jiru garuu ammoo tuyyuu biyya namaa kana keessatti du'a sin dhageessisini osoo akka kiyyaa osoo dhibamullee baatanii biyya ofiitii yoo galan duuti biyya wajjin hirriba jetti Oromoo yeroo ammaattu. Kanaaf obboleewwan kiyyaa rabbiin nuuf haa laaffisu mara kennaayyuu namni du'a hin oolu rabbiin du'a akka malee isiniin haa didu. Nagahaan bahaadha nagahaan galaa rabbiin nama dalagatee waan dalagateef saniif hundaayyuu walitti qabatee qalbii qulqulluudhaan qalbii gammachuutiin qalbii haara galfeettiin maatii guutuu maatii biraa baat ahlii keetitti deebi'ee wanna dalagatee walitti qabate san keessatti galee haara galfatu isaa taasisu obboleettii tiyya obboleessa kiyya du'aa yooliif godha yoo walillee hin beekne yoo walillee hin dhageenye rabbiin beekamu isinirraa dhaga'uu danda'a. Please salaata shanan keessatti akka isin kan musliimaallee salaata keessatti isin wantatti amanta uumaa keessanitti akkuma amantaa keessaniitiin du'aa waliif godha yaa obboleettii tiyya wallahi ta akka kiyya gola ormaa keessatti dhamaatee ta akka kiyya gola ormaa keessa kaayyoon kee dhamaasee sisa kaalee osoo beektu akka waan hin beekne taatee osoo argitu akka waan hin argine taatee hundumaayyuu dhiistee fedhii kee hundaa awwaaltee jireenya keetiif tattaafattu rabbiin hin turin yeroo dhiyootti si haa waafiqu. Rabbiin hin turin yeroo dhiyootti waa hundumaayyuu si milkeessee milkiin biyya keetis haa deebisu. Rabbiin jireenya haara galfii keessas haa galchu. Nama galee haara galfii gubatee biyya biraatiif dheebutu osoo hin taane nama galee haara galfiidhaan waan laffa'ee fi walitti qabate san keessa gammachuudhaan jiraatu rabbiis haa taasisu. Obboleettii kiyya obboleessa kiyya wallahi qalbiin nu cabdee jirti. Yaa obboleewwan kiyya duniyaa walitti qabuudhaaf tattaafataa jirra malee nuti keessattuu dubartoonni jechuudha akka miidhamaa jira biyya namaa keenya keessatti adagaa humnaa walitti nu ragahaa jira jechuudha. Ijoollee shamarranii hedduu hiriyoota keenya keessatti yeroo dubbisnu jechuudha. Ijoolleen baay'eedha asii galan daharratti gaafa galanii namni gaahilatti seenee ilmoo argata gaafa ilmootti seentisa ammoo maal taati opportunity harkisii caalaan jechuudha. Maaliif har'a adagaan mana namaa keessa ooqyaa fi dhaabataa fi harkisaan umrii isii humni isii normaala keessaa fixee qaama isii zaahira namni yoo akkana laal addaatte maashaallah faranjii fakkaatte maal garuu keessa isii osoo bananii ilaalanii wallaahi kasala fakkaata jechuudha. Keessi isii gubatee kasala fakkaata waan gadi hin baaneef waan aduu oli agarree waan aduun hin rukunnee fi bifa jijjiiratte akka waan daalichattuu taate bifa daalichiin isii sallaalee yaa maashaallah akka isiin jirtu buskuutii fakkaattee galteedha. Miskiin wallaahi osoo buskuutii fakkaatu osoo danda'amee adda qabanii ilaalanii keessi isii immoo akka sala fakkaataa hirkatanii gubata mana namaa irraa diqqaa isii arrabsa guddaa isii arrabsa daa'imni osoo dhaltee ilmoo isii ta'uu dandeessu isii darbiti isirratti tufti isii ceelaati bakka isii tuffatti jechuudha. Waa hunda kana hundumaa gadi dhuddee iyyiinsaaf arrabsaaf qeequmsaaf daddarbaa mana namaa kana hundaayyuu gadi dhuddee akkuma dachii bonoofteetitti jechuudha. Gadi dhuddee akirri isii maal ta'a reeka gatantartee ka'uu dadhabdi jechuudha. Akkuma horii bonni qabee yeroo argitanii yoo bonni qabee jedhe gara badheessaatti deemee yoo marga dheedee jedhe bakka hin gatantan hin kufa keratti jedha jechuudha. Horii san kaasuun makaraadha. Nuti shamarran biyya namaa wallaahi akkasan ta'an jechuudha. Shamarran biyya namaa akkas ta'an wallaahi rabbi nu haa tiksu. Rabbiin isin haa tiksu mara kennaayyuu nu haa tiksu obboleewwan kiyya. Haalli nuti keessa jiru haala osoo dubbatamee jedhee torbee tokko osoo dubbadhe waan keenya waan shamarran mana namaa irraa naaf xumuruu hin danda'u natti xiqqaata jechuudha. Kanaaf
أبلي وانكيا ربي نسنا تكسو تكو في جل ربي نسنا أولفتو ربي دراف دوبا كيسان هاديم ربي يا دام رادي كيسان مرا ولد سنين قبي نما جمعتو غربي منا نما بيا نما كيسابي جمعتو غربي وفي ملكي دان قالوا ربي نسنا تاسيسو قالي لنا ما آرومتي قالي لنا ما حارة قال في دان سمو بقنان جرات وان كيس تاريكان هندا دغتي سمو في فريقو دي جرات ربي نسنا تاسيسو نما إبدا كيسابه إبدا قالوا ربي سنين تاسيسين وبلي وان كيا والله باية كيسو يكون جاب يرو جريني مانا نما دوبرتي نوتي دوبرتي مانا نما ijoollee dhalaa biyya arabaa yeroo jedhan dhiigatu na ol daffa wallahi arguun danda'u kanaaf obboleewwan kiyya viidiyoo isin irratti dheeressu inshallah viidiyoo biraatti hanga walitti deebinutti assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh